بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kabajamtoota dhaggeeffattoota darsii muhimmaadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsiin keenna kar'aa 39ffaadha. Wanni inni ka'uun بيان التشهد. Shayni akkana jedhan رحمة الله عليه: بيان التشهد، وهو أن يقول: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tashahhuda jedhan. Tashahhudni kuni الصلاة الإبراهيمية jechuutti illee beekamaadha inni. تشهد والصلاة الإبراهيمية jedhan walumatti dhaabanii. Tashahhudni hagaasiitti. Asirraa eegasi اللهم صل على محمد وعلى آل محمد jedhee haga akira السلام عليكم itti dhaabatutti, kan السلام عليكم hin ta'in, iddoon tun salaatu ibraahimiyyaadha. Salaatu ibraahimiyyaatti immootu استعاذة من النار, du'aayii kadhachuu, du'aayii san keessatti jahannam irraa maganfachuu, rabbiin kadhachuu, fitnaa qabrii irraa maganfachuu, fitnaa addunyaa akhiraa irraa maganfachuu, fitnaa masiih dajjaal irraa maganfachuudha jechuu. Kun hundinuu as keessatti argama jechuu. Tashahhudni kuni karaa hedduun dhufe. Tashahhudni kun karaa hadiisa Abdullah ibn Mas'uudiidha. Karaa hadiisa karaa beekamaa jechuu kiyya keessa karaa irra beekama karaa hadiisa Abdullah ibn Mas'uudiidha, sahiihni keessa jira. Karaa hadiisa Ibn Abbaasii, sahiha Muslim keessa jira. Karaa hadiisa Umar ibn Khattaab رضي الله عنه, khaliifaa raashida, karaa immoo inni sunana keessa jira. Karaa kana sadiinuu dhufe jechuu. Yani rasuulatti ol fuudhame karaa kana sadiinuu dhufe jechuu. Garuu ka irra sadeen kana keessaa hoo irra ol fuudhama akami jennaaniin, hadiisa Abdullah ibn Mas'uudiiti. Tashahuda Abdullah ibn Mas'uud odeesse. Maaliifi sahiihayni keessa jira, lachuu keessatti dubbatame. Ofillee immoo waytaa dubbatullee harki kiyya, ganaan kiyya shanachi, harki kiyya harka rasuulaa keessa jira wayta na barsiisuu jedhan رضي الله عنه. Abdullah ibn Mas'uudiin waa hedduu keessatti ka Abdullah ibn Mas'uudii kun kanaaf filame jechuu. Suni kami jennaaniin, التحيات لله والصلوات والطيبات، والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ومسيح kana jechuun. Tashahhudni lammataa tashahuda warra Shaafi'ii beekamaadha. Hadiisa Abdullah ibn Abbaas, sahih Muslim keessa jira. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله كجنو إلى آخره. إذا سني جتشو كسبب التحيات الزاكيات وأنا جرا. Garuu kun hundinuu rasuula irraa dhufee marti isaatu sahiha. Garuu ka irra sahiha kami? Ka Abdallah ibn Mas'uudiiti. Ka sanitti aanu immoo ka Abdallah ibn Abbaasi. Kanuma lamaani hedduun tashahuda. Warri makaaribaa kunii fi warri jahannoo kuni ka khaliifaa keenya Abu Hafsi Umar ibn Khaxaabitti illee warri isa qara'ulleen hin jira. Garuu hedduun ka qara'amu beekamaan, ka namni marti akka waliigalaatti qara'u kanuma lamaanii jechuu. Kanuma lamaanii jechuu. Muhaddistootaa fi warri Hanaabilaa ka Abdullah ibn Mas'uud kana filan. Warri fuqahaa ammoo, warri keessatti warri Shaafiyyaadha, ka isa kanatu irra dheeraadha jedhanii ka Abdullah ibn Abbaasiin رضي الله عنه حبر الأمة kana filanii jechuudha. Ati kama feete qara'ii, garuu ka irra caalu ka Abdullah ibn Mas'uud kana. Hadiisni kun immootu tashahuda jenne. Tashahudni kun wanni inni kanaan waamamee fi ashhaduutu as keessatti argama. Ashaduun marraa lama as keessatti deebitee argamti. Ashaduun dura ashhadu an laa ilaaha illallah, ashaduun lammataa ashhadu anna Muhammadan rasuulullahi, tawxiida lachuuyyuu kana keessa jirti. Kanaafi kanaan waamamee jedhan ulamaani. Wanni inni kanaan waamamee fi kanaa jedhan. Fiigaa isaa kanattullee marallee qixxiisaa hedduu rasuulilleen ka dubbatanilleen isa kanaa jedhan. Wakullini martinuu filamaadha. Garuu irra filamaan ka Abdullah ibn Mas'uudii, ka sanitti aanu immoo ka Abdullah ibn Abbaas. Tashahuda jedha. Tashahudni kuni Mooluma isaattuu salaata Ibraahimiyyaallee jedhamee ni waamama. Tashahudaa fi salaata Ibraahimiyyaallee jedhee ni waamama. Amma isheen akkitti fidan awwala tashahuda fidanii eegasii salaatul Ibraahimiyyaa fidan. Waan isatti dhaabatullee fidan, isheen kana bichatti hin dhaabne, waan irraa maganfatan, du'aayii kadhatan, waan jedhan tokko tokko keessaa waan irra caalaa maraa fidanii insha Allahu deemsa keessatti irra dhufna. Deemsa keessatti yoo Rabbi fedhe irra dhufna. Awwala wanni dubbachuu barbaadu, amma wayita awwala shuruuxa salaata dubbanne. Shuruunni salaata, alhamdulillah, sagal jennee shuruuxa salaata dubbanne. Maaliifi odoo ittiin seenne qophaa'uudha jenne. Saniif san dubban. Itti aansee hoo arkaana salaataa dubban. Arkaanni salaataa meeqa? 14 jenna. Warri 13 jedhullee ni jira, warri 12 jedhullee ni jira, martinuu akkuma lakkoofsaati. Sanitti aansinee waajibaata salaataa jenna. Waajibaanni salaataa hoo saddeet jenna. Keelee takka takkaan dubbanne. Amma immoo hara tashahuda jenne. Kunoo tashahudaa fi waan isa duukaa deemu salaata Ibraahimiyyaadha. Du'aayii naqqalamtu isheen naqqalame. Isheen maal jedhan? Attahiyyaatu wayta amma isa bayaansan kana waan jedhan, attahiyyaatu jedhan. Wanni ulfinna jedhamu, wanni ulfinna jedhamu, namni tokko yoo waa salaate, waa dalageetiin hin jedhe, ulfinna qaba. Karaa ulfinnaatiin dalagamuu qaba. Salaata salaatte ati ammoo isa salaata kana keessatti Rabbii kee guddisuu qabda. Waan karaa inni fideen, akkaataa inni itti na guddisi jedheen isa guddisuu qabda. Suni maali? Akka inni salaata kana godheen, salaata kana awwalaa irraa, harka shuruuxa isaa irraa, arkaana isaa irraa, waajibaata isaa irraa ooftee achirraa dhufnee amma tashahuda geenne. Tashahuda kana, tashahuda qara'ee namichi salaata Ibraahimiyyaa itti aansee, du'aayii itti aansee, kun hundinuu waan salaata keessatti karaa godhamu. Wanni shuruuxan ta'in, wanni arkaana, wanni mootu sunana yookaan waajibaata jedhan, warri akka Hanabilaa kun akkuma isaanii amma waajibaata jedhaniini, warri mootu akka Shaafiyyaa faa sunana jedhaniini, hay'aata salaataa jedhaniini, kunneeni tasbiihaa fi kanneeni. Garuu warra waajibaata jedhe santu irra jira. Akkuma isiniin jedhe sani beekaa dhiisuun hin ta'u jedhan. Watta mazhaba Shaafii keessatti illee qawliin garii beekaa dhiisuun hin ta'u jedha. Qawlii saditu waan jira waan ta'eef mazhaba Shaafii keessatti. Namichi gaa akhira salaata isaa kana, awwala salaata isaa gaarii fidee oofee asiin ga'ee yoo jedhu, salaata isaa kana bakkaan ga'uuf tashahuda taa'a. Tashahuda yoo taa'e maal jedha? Tashahuda teessuma isaa san keessatti attahiyyaatu jedha. Namni marti garuu osoo san tashahuda qara'uutti hin seenne, namni hundinuu tashahuda kana barachuu isa barbaachisa. Akka gaariitti barachuu isa barbaachisa. Barachuu bichaa miti, qajeelatti qulqulleessee wayita qara'u attahayyaatu akka hin jenne, attahiyyaatu jedhee qulqulleessee, nama akka gaarii isa barsiisu isarraa baratee akkasitti qara'uu qaba, akkasitti godhachuu qaba, akkasitti immoo tashahuda ofii qara'uu qaba, akkasitti du'aa isaa. Kama gafattuun qara'uu qaba. Akkuma Faatihaa qulqulleeffachuu qabu, tashahuda kanallee qulqulleeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Na abbaan manaa haadha manaa, haati manaa abbaa manaa, ijoollee ollaa, nama isaanitti aanjee, nama isaan bira jiru waan danda'aniin barsiisuun barbaachisaadha. Imaamni salaachisulleen namni kun anuma duubaan salaata jedhee dhiisuu miti. Mee nama kanaan ufii qara'ee, mee an tashahuda jedhaa na duukaa jedhaa jedhee yoo jedhe, waan ajaa'ibaatti dhufa. Namni garguddaan amma ashhadu jechuu hin danda'u. Biyya keenyatti warri duraanii ashhadu jechuu hin danda'an. Shadu jedhan. Shadu an laa ilaaha illallah, shadu anna Muhammadan rasulullah, waan ofiin irra tari'an. Shadu an laa ilaaha illallah jedha malee ashhadu hin jedhu, hin danda'u. Yoo barsiisa malee. Awwal akka dhufee akka ofii waan namni waan qara'in keessattuu jechuu hin danda'u. Ashhadu jechuu hin danda'u. Shadu an laa ilaaha illallah jedhe. Yoo ati jettuun shadu an laa ilaaha illallah jedhe. Kanaafuu namni hundi barsiisuu qabaa, waan kanatti illee yaadda'uu qabanii jedha. Eegasi attahiyyaatu jechuun ma'anaan isii yoo hiikkaan isiidha. Attahiyyaatu jechuun ulfinni hundinuu jechuu, wanni ulfinna ta'e hundinuu, ka akka rukuu'a tahina, ka akka sujuudaa tahina, ka akka uf gadi cibsuu, uf gad xiqqeessuu tahina, martinuu ka Rabbiiti. Handhuuraa isaati, hallanyaa isaati, ka isaaf bichaati. Isattu waan jedhe, maal jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti? A'uudhu billahi mina shayxaani rajiim. Yaa ayyuha alladhiina aamanu irka'uu jedhe. Yaa warra amantan, warra amantanii iimaanni qalbee keessa gad seeneetiin nafa keessa gad seene, irka'uu, rukuu'a godhaa jedhe. Eenyuuf? Rabbiif. Wasjudu, sujuudallee bu'a, sujuuda bu'a yookaan sujuuda. Wa'buduu rabbakum, Rabbii keessan tokkochoomsallee isa gabbaraa jedha. Kulliin kanaayyuu, maanaan kullii kanaayyuu waa helan qabu jechuu Rabbiin. Rabbiin waa helan qabu, ufumaa gabbarama, ka guddifamulleen isa, ka ol fuudhamulleen isa, ka jalatti gadi godhatanii isiniin immootu uf xiqqeessanii isaaf uf xiqqeessanilleen isa malee hin jiru. Wanni dalagan kulleenuu nama biraatii dalaguun hin ta'u isa malee jechuudha. Wassalawaatu jechuun kadhaan ka kadhatamu isa malee hin jiru jechuudha. Du'aa'iitti salaata jechuun kadhaadha. Inna salaataka sakanun lahum ay da'wataka jechuun fassarame waan ta'eef, du'aa'iin ati kadhattu hundinuu isuma kadhatte jechuudha. Namni ati biraa ka ati kadhattu hin jiru. Ibaluu, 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 haga haadha abbaa ga'utti namni ati kadhattu hin jiru. Qabriin ati irra deemtee kadhattu hin jiru. Awliyaa ambiyaan ati kadhattu hin jiru. Rusultoonni ati kadhattu hin jiru. Eenyu kadhattare? Isa tokkicha kadhatte jechuudha. Isa tokkicha isaaf qulqulleessite isa kadhatte jechuudha. لا يدعى إلا الله ولا يلتجأ إلا إلى الله ولا يتوجه بالسؤال إلا إليه. Gara isaa malee, isa malee namni kadhatamu hin jiru, ka itti hirkatan illee isa malee hin jiru, ka fuula itti deebi'an illee isa malee hin jiru. Rabbiin ad'uunii astajib lakum, waqaala rabbukum ud'uunii astajib lakum. Rabbiin keessan jedhe jedhiin, yaa Muhammad, hambaan itti lallabii jedhe jedhiin, yaa ulamaa hima, yaa du'aata hima, Rabbiin keessan anuma kadhaa, anuma qofa kadhaa, anuma isinii awwaataa jedhe. Yoo baroonni kiyya immoo na kadhatanii isinii jedhan, isaanitti dhihaataadha. Kadhaa nama na kadhatee hin deebi'aafi. Waan san bakka sanitti argata. Ajrii biraati immoo lafa isaa kaaya, boritti isaa dabarsaan sun akka qoodaati. Garuu wanni argatiinsa ni argata. San waan kadhate ni argata jechuu namichi. Amma waan kadhadhe hin arganne jedhee faa muddamuun hin barbaachisu. Amma kadhe, amma kana waanuman kadhe kana waan akkamitti naa kennuu dhabeen hin barbaachisu. Maali? Waan sanii olii, balaa sanii olii faa sirraa deebisa. Daawaa tee tanan, kadhaa tee tanaan balaa san caaltu ka silaa sitti aggaame sirraa buqqisa gooftaan. Kanaafuu obsuu barbaachisa. Du'aayi jenneemi salaata jechuun du'a yookaan immoo salaata Rabbiin namarratti dirqama godhe, salaata Rabbiin namarra kaaye, salaata fardii shananii fi waan sunana ta'ellee ka Rabbiin dalagaa jedhe maraayyuu hin qixxisa jechuudha. Fardii ta'inaa, sunnaa ta'inaa, marumaayyuu hin qixxisa. Maali? Rabbitu isaan na gabbaraa jedhe, saniin isa gabbarra jechuudha. Sunilleen ta isaati jechuudha. Attahiyyaanni hundinuu ta isaati. Salawaanni hundinuu ka isaati. Kanaafuu tashahuda Abdallah bin Mas'ud habral ummaa rahmatullah radiyallahu anhu wa ardaahu isa keessa, tashahuda isaa keessatti maal jedha? Attahiyyaatu as-salawaatu at-tayyibaatu lillahi jedha. Kana mara bira eegatare lillahi jedha. Argitee, akka martinuu kaallanyaa isaa ta'u. Kulleen immoo attahiyyaatu lillahi jedha. Tahiyyaa kana keessa immoo wanni dhufu kun hundinuu baseenaa bara. Dubbiin xiqqoo addaan diriirsaa keessa jira malee, wanni tahiyyaa ta'e eega jenne, xayyibaan illee achuma keessa seenaa, wanni biraallee achuma keessa seena. Maal jedhatu? Waxayyibaatu, wanni gaggaarii ta'ellee, jecharraa tahina, dalagaarraa tahina, kama isaati jechuudha. Isumaaf dalagama jechuudha. Wanni jechi bareenni, wanni dalagaan bareenni hundinuu isumattiin dhihaatuuf dalagan. Isumattiin ol dhihaachuuf dalagan. Kanaafuu guyyaa qiyyamaa xibtum, gaarii dalaydanii dabarfattanii duniyaatti, fadkhuluuhaa, seenaa jannata, khaalidiin, haala ka'abaduutti keessa taa'uu taatanii jedha. Kuni hoore waan addunyaa keessatti dabarfattanii jechuu xayyibaata. Xibtum xayyibaata. Xayyibaanni iimaanallee akkuma jiru qixxisa, jechallee akkuma jiru qixxisa, dalagaallee akkuma jirutti qixxisa jechuudha. Maraayyuu qixxisa jechuudha. Kana hoo waan dalaydu kana, waan imaana keetii, waan immootu dalaydullee isuma qofaaf dalagi jechuudha. Dalagaa gaarii dalagi, wayita dalaydu immoo gaf hin godhini. Rabbiin dalagaa gaarii malee hin qeebalu. Dalagaa gaarii malee hin qeebalu Rabbiin. Inna Allah tayyibun laa yaqbalu illaa tayyibaa jedhe. Rabbiin tola oolaa, inni gaariidha. Maqaa isaati. Maqaa isaa ka sifa isaatti qajeelchitu, ka afaala isaatti qajeelchitu, asmaa isaatti ka qajeelchitu, akka isii isa beeka. Waan gaarii dalagi, akka gaariitti dalagi, karaa gaariin dalagi jechuudha. Kun hundinuu waan Rabbiin ulfeessuuti. Waan Rabbiin guddisuuti. Waan isa gabbaruuti. Eega sani hoo maal jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam? Rabbiitu jedhee jedheen. Egaa Rasuulli maal jedha duuba sallallahu alaihi wasallam? Assalaamu alayka, nageenni sirratti haa jiraatu jedha. Salaamni maqaa Rabbiiti. Nageenni Rabbii sirratti haa jiraatu jedha ufumaan. Ayyuhan nabiyyu, yaa filamaa namaa, ergamaa Rabbii, nabiyyicha Rabbii, sirratti haa jiraatu. Assalaamni illeen sirratti haa jiraatu, nageenni illeen. Warahmatullaahi, badhaasni isaallee sirratti haa jiraatu, rahmanni Rabbii hundi sirratti haa jiraatu. Wabarakaatuhu, barakaan isaalleen sirratti haa jiraattu, akkana jedhi na faarsi jedheen Rabbiin. Jecha kana silaa akka zaahira qaraatiitti assalaamu alayya jechuutu fakkaata. Lafzii waarida akka dhufe kanaan jijjiiruun hin ta'u, akka dhufe kanatti. Du'aa'ii rasuulaa kun ilaal, amma waa sadi qixxifte, waa sadii du'aa. Assalaamu alayka ayyuha nabiy du'aa'i, wa rahmatullahi du'aa'i, wa barakaatu du'aa'i. Kun hundinuu tawhiida jechuudha. Ka eenyuti kun hundinuu? Rabbiiti jechuudha. Salaamni illeen ka Rabbiiti, maqaan isaatu salaami. Rahmanni illeen ka eenyuti? Ka Rabbiiti. Barakaalleen ta eenyuti? Ka Rabbiiti. Waanuma gabaabdu, waanuma xiqqoo isii barakachiise, ilmi yoo gabaabduu barakachiise, duniyaa gabaabduu barakachiise, imaanuma gabaabaa firii itti godhee, kana hunda taasisuun waan isaati. Garuu kun hundinuu tawhiida irratti qajeelcha jechuudha. Yoo akkas jennu hoo, maanaan isaa yoo addaan xiqqoo siisinee kalaallu taate, salaama jechuun Rabbiin addunyaa akhiraa nagaa na haa baasu jechuudha. Addunyaaf akhiraallee fitnaa, addunyaaf akhiraa, guyyaa addunyaatti illee salaama aafiyaa, boritti illee salaama aafiyaa jechuudha. Rahmata jechuun immootu milkii addunyaa akhiraati. Milkii addunyaa akhiraa ka Rabbiin ufii wassafee, "Wakaana bilmu'miniina rahiima" jedhe Rabbi. Rabbiin mu'mintootaaf rahmata godhaa, mu'mintoota bichaaf jedhe. Garuu addunyaa irratti maraafuu godha. Garuu akhiraatti immoo kama isaanii bichaa jechuudha. Barakaan immootu dabaliinsa kheyriiti. Arjummaa keessatti yaa Rabbi nuu dabale. Kheyrii keessatti yaa Rabbi akka achi siifannu, akka achi dhiibbannu nuu godhi. Kana hunda ibsi jechuudha. Nageenyi hundi guutuun martinuu rasuula Rabbii irratti haa jiraatu. Eega kana jedhe hoo, eega rahmata salaamaa fi rahmata Rabbiitiif barakaa ofirratti eega jedhe hoo, labdii kana eega jedhe hoo, kamtu caane duub? Amma ka muslimtootaatu caane jechuudha. Uumama muslimtoota maruma muslimtootaa jechuudha. Warra darbanii fi warra dhufuu fi warra amma keessa jirullee marumaa jechuudha. Qixxisu. Assalaamu alayna, salaamni Rabbii nurratti haa jiraatu. Nurrattillee haa jiraatu. Wacalaa cibaadillaahi saalihiin. Gabroota Rabbii warra gaggaarii dalagu. Gabroota Rabbii saalihitoota irrattillee haa jiraatu. Warra taran ta'in, warra ganaa dhufan ta'in, warra amma keessa jiran maraa qixxise jechuudha. Subhaanallah. Kullima gabricha saaliha tahee Rabbiin gabbare maruma qixxise jechuudha. Awwala duraan gaafa duraa bakka sanatti "Assalaamu alaa Jibriil, assalaamu alaa Miikaa'il, assalaamu alaa kaza, assalaamu alaa kaza" jedhanii wanni akkasii awwala dhufe. Eegas immoo rasuulli akkanan jedhin, ati wanni biraa dhufte kana jedha, "Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu" fi "Assalaamu alaynaa wa alaa ibaadillahi saalihiin" isa kana jedha jedhe. Lafziin kun dhufe ka duraa san immootu shaareetiniin jedhe jechuu. Ka yoo duraa dalagaa irra jiru san dalagaa irraa dhaabee jechuu. Kun kulliinuu amma "Attahiyyaatu lillahi wassalaatu" ka jennu kun kulliinuu tawhiida keessa jira manuma isaatu. Ammallee kanarratti mataa hidaa tawhiidaa hoo, "Ashhadu an laa ilaaha illallah". Rasuulli laal salaata kulli keessatti akkana jedha. Mu'mintoonni kulliin salaata keessatti akkana jedhanii bar. Mu'mintittiin kulliin bakka jirtu, namni Rabbii jedhee rukuu'a godhee sujuuda godhee salaata salaatu kulliin akkana jedha. "Ashhadu an laa ilaaha illallah." Ni beeka, beekumsa yaqiin tahe ni mura qalbii kiyyaan. Haqaan gabbaramaa Rabbii tokkocha malee hin jiru jechuudha. Haqaan gabbaramaan Rabbii tokkocha malee. Nafi nafi Allah ilaha illallah, nafi nafi isbaata waan jedhaniif, haqaan gabbaramaan Rabbii tokkocha malee hin jiru jechuudha. Kaana ragaa baha jechuudha. Ammallee "Wa anna Muhammadan", "Wa ashhadu", ragaa baha jedha. "Anna Muhammadan", Muhammadiin gabricha Rabbiiti, darajaan isaa gabricha Rabbiiti, ergamaa isaati. Waan inni dhufeen, waan inni idduu kennaa fi idduu Rabbii isatu jira, isatu nutti fide, wahyii Rabbii isarraa nutti dhufa. Isa kadhachuu miti, wahyiin Rabbii isarraa nutti dhufa, akkuma isa immoo karaa Jibriiliin isatti dhufu Rabbirraa. Wayta kaan wayta garii immoo waasixaa maleellee haa dhufu. Wahyiin mubaashirumallee haa dhufu wayta garii. Isa kanallee Muhammad illeen sallallahu alaihi wasallami gabricha Rabbiiti, gabbaramaa miti, gabricha Rabbiiti, ergamaa isaati jedhee ragaa baha jechuu isallee. Kanallee isallee ragaa baha jechuu. Rabbi tokkochummaa isaa iqraara godha jechuu. Ashhadu an laa ilaaha illallah jedhu ka Rabbiiti. Haqaan gabbaramaan si tokkicha malee hin jiru jedheet san lafatti gad dhaaba. Wayta ka lammataa ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah jedhu immoo ati immoo ergamaa Rabbiiti, gabbaramaa wahiitii miti, waan ergamaa Rabbiin ergamaa si taasiseef nama maraa si caalchise malee waan biraa kan nama biraa caaltuun hin qabdu jechuudha. Rabbitu si caalchise malee ati waan kam akka namaati, garuu Rabbi si caalchise, ergama filama aalamaa si godhe, sun isas si kenne malee addatti ati ofirra mataa keetiin waan caaltuun qabdu jechuudha. Isallee karaa kanaani gabricha Rabbiiti jechuu kanallee iqraara godhu, ofitti gadi of keessatti gadi dhaabu, nabiyyi Rabbiitii hin kijibsiifamu, duukaa deemama malee jedhee qalbii ofitti of amansiisu. Ammallee jibballee, jibbaa ofiillee qalbii keessa, jibbaa isaallee sallallahu alaihi wasallam, jibbaa rasuulallee qalbii ofii keessaa dhabamsiisu. Idduutti jiraachuu qaba namichi. Ammallee jaalala keessa tareetiniin akka warri nabiyyallaa Iisaa Rabbi godhanii yookaan tokkoo sadeeniiti jedhanii homa jedhan jedhanii, akkuma isin beektan sanitti waa itti tuulan sanillee jechuu dhabu. Maali tanumarratti gad dhaabachuu? Muhammadiin ragaa baha, nabi Muhammadiin gabricha isaati, ergamaa isaati. Akkana irratti gad dhaabachuudha. Ammaani darsii keenya karaa asuma irratti isinii dhaaba. Akka darsii biraatti walitti deebine. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.